Laala. Harkatti waa kenniteef miciyyoon. Harki bikka wal qabatan san waa walii kennan. Ibsaantu izee isii waa kennituuf viidiyoo waraabaa jira izee akka qabe miciyyoo. Isii waa kenniteef laal. Sammuuti ibsaan dammoo viidiyoo waraabaa Yaa ibsaa kiyya bara amma viidiyoo akkanatti ilaalle bar jabanadhee. Akkatti ilaalle amma ilaalaa jira bar jabanadhee maaltu uummata akka iyyisiisa jee. Indee ibsaachuun. Ani kan miciyyooti miti kan ibsaan nagarramaa jira. Ibsaayyee maal taatee? Yaa ibsaa kiyya shimburtuun ibsaa akkumatti hin qabattu akkuma hin ta'u akkan as bira qabachuun akkumatti ምንድን ነው ይሄ? ይሄ ምንድን ነው? ሀይ ቆይ ይሄ ስታይል ነው። ይሄ ስታይል ምን ማለት ነው? ኢብሳ Akka akkana qabatuun ibsa akkumatti hin qabattu akkuma hin ta'u akkan as bira qabachuun akkumatti ምንድን ነው ይሄ? ይሄ ምንድን ነው? ሀይ ይሄ ስታይል ነው። ይሄ ስታይል ምን ማለት ነው? ኢብሳ Guys, deemaa laalaa mee isin viidiyoo kana keessa waa hedduu arkaa jiran. Deemaa laalaa. Inshallah ani isaa qaba abbaa Waan irraa ba'e guddoo qaba. Rabbi isinii haa kennu. Haadha abbaa fi bakka rakkatanii bira dhaabadhee gargaaruu qaba inshallah. Galatoomi, galatoomi, galatoomi. Next nama dubbisee. Rabbi isin bira haa dhaabatu. Laala. Rabbi isin bira haa Zeeba. dhaabatu. Rabbiin kenna tuqridullaha qardan hasanan yudaacifuhu lakum. Yoo isin Rabbii Laala. keessaniif liqeessitan liqaa gaarii argattu dachaa. Barbaadda. Iskiriiptii gurra lamarti keessa dubbise takka. Godhadhaa asirra galchitan warri waadaa galtan waadaa keessan Iskiriiptii akkaawuntii gurra galchitan maqaan ammoo qaaduu isheen buttaati galatooma. Argitaniim? Marti keessanuu tirishuu godhadha. Maqaan Useen Aduu Buttaatee Warroonni useentanii niyyattanillee rakkoo qabu. Maqaan qaaduu Huseen Buttaa 1070 71 99 53 2. Eewa Ishi. galatoomi galatoomi. Mee takkaa bahee deebi'aa qoy. Tole tole. Hin galcha jedheen na didaara mee qoy. Mee namni biraa namni nuu gargaartu ol seentanii gastii ergadhaa rakkoon hin jiru. Gastii ergatanii bar ibsaa gastiin guutuudha jedhi. Nama lama lamaan akkas wal jala akkasii bu'aa deemani. Way niitoorkii kiyyaa maal ta'e isa? Jazaakumullahu khairan. Rabbi isin haa tumsu abboo Rabbi isin bira haa dhaabatu ijoollee Rabbi ol isin haa fuudhu. Rabbi akka agartee warra kana agartee garaa isaanii gammachiiftanitti Rabbi qalbii teessan waan waa hundaan Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi ol isin haa fuudhu ibsaa Rabbi si haa tumsu. Rabbi haa tumsu. Ifi addunyaa guutuu akka addunyaa akka gartee gaara urjii samaawaataa ibsetti Rabbi si haa ibsu. Rabbi haa ibsu. Rabbi Baaliyyoo Rabbi ol si haa fuudhu gurbaan nana. Nami sagalee tanallee ibsaa biraan nuu ga'ee ibsaan har'a sagantaa kana nuu qabe sababa kan keeti. Isin maraayyuu gartee waan isin quba hin qabne kaa gartee khayrii ta'e kullii Rabbi walitti isinii haa qabu. Rizqii gartee azmaraa yaatuu taate tabanamtee hin Warahmatullahi qabne Rabbi wabarakatuh. gartee irra isin haa dhaabu. Abboo nama nami kulliin ifii olitti ilaalu kan nami tokkolleen hiikkatee hin dhaqqabne Rabbi isin haa godhu. Baaliyyoo niitoorkii kiyya jira. Kiyya moo keeti sila baran qaata akkana godhaa bar. Ani jira. Ibsaa barratti taaptaa godhamee manni aktiivii hin taane waan hin wallaalee an tiktookiin na qaqqabaa jira bara sagalee isin dhageetta wayita dhuma du'aayii godhan bichaa dhagaa jira. Taaptaap godhamee billaa alee gizee takka marti keessan akka taaptaabii 200,000 galchaa. Warri seentan amma warri Gizee takka seentan taaptaap kunis koppii taphtaa godhaa. godhaa nama biraan gaha. Warri seentanii jirtan ammoo mee dubbadhaa dubbadhaa waan nuu kennitan nuu kenna. Sumayya. Mee yeroo tokko Sumayya Ridwaan. Ijoollee maal taasisa? Ibsa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Akkam nagaa jirtu? Jirra galata rabbi nagaa. Alhamdulillah. Anillee reyaala birrii Itoophiyaa 5,000 nan galchaaf. Allahu Maasha Allah akbar. rabbi sirraa Allahu haa akbar. jaalatu ilmaan keenya. Barakaa rabbi si haa godhu. Rabbi ol si haa fuudhu. Yaadaaf muraada rabbi si haa ga'u. Ijoollee rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin bira haa dhaabatu. Galgalli keessan haa tolu. Ganamni keessan haa tolu. Jiruun teessan haa toltu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Next ofii boontuu. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam. Birri 10,000 Itoophiyaan ergaaf. Jazaakumullahu Maasha Allah khairan. maasha Allah. Rabbi Du'aa isinii haa tumsu. Abboo rabbi si haa tumsu. Yaadaaf muraada kee rabbi haa ga'u. Waan keessan rabbi haa dubbatu. Yaadaaf muraada keessan rabbi isinii haa ga'u. Ijoollee rabbi ol isin haa fuudhu. Abboo rizqiin duniyaan teessan kompiitaraan haa lakkaa'amtu isinii rabbiitiin. Zariin teessan haqa qiyaamaan taatutti harka nama jalan qabatin abboo. Baaliyyoo ani Kan itti aanu itti aanu beeka itti aanu daqa. akkaawuntii isinii barreessa ani akkaawuntii isinii barreessa zeeroo zeeroo dhiiseetuma 1,000 barreeffamaan 1,000 barreeffamaan kan lakkoofsaan godhee akka naa isinitti cufne isin Ayyee. barreessa ishi ishi Ayyee. 1,000 jedhee barreeffamaan kaan ammoo lakkoofsa Ayyee. Kamti asirra nu barreessaaf kadhiifama wajjin. Akkaawwantii ibsiin ibsaan isinii baasa ibsaa gizee takka baasiif iskiriishuu godhadha amarti keessanuu ibsaan isinii baasa. Gizee mana yoo baase tiktookiin baariyaaliin manaa qabu adeema. Gizee takka marti keessanuu Sababa saniif iskiriishuu godhadha amma akkaawwantii kana. godhadhaa kunoo. Godhadhaa kaa. Maqaan ammoo qaaduu Murannee jira. seen buttaa jedha. Godhattanii marti keessanuu godhattanii Muradhee jira. wayita ol galtan birrii mabichaan iyyattanii akkaawwantii ka fudhattan fudhadhe jettan. Bakka. Laa muradhee jira ani. Dhugaa. Eeyyeen eeyyeen godhannee jirra. Eeshi Yaa akkas Ridwaan taap taap galatooma. Salaamu Ah, alaikum Sumayya. warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu fayyaadha. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaatir waa ibsisha. Ayyee ayyee. Next next dubbadhu dubbadhu. Ayyee anillee birrii 6,000 birrii Itoophiyaa nan galchaaf akkaawuntii al tokko naaf ergishee. Maasha Allah rabbi sirraa haa jaalatu. Maasha Allah. Rabbi sirraa haa jaalatu abboo rabbi si haa milkeessu. Yaadaaf muraada rabbi si haa ga'u. Rabbi si haa owwaasu. Akkaawuntii kunoo laala. Wayita ol seentan laala akkaawuntiin kunooti. Iskiriinshuutii godhadhaa isin irra kaa'ee raami. Iskiriinshuut godhadhaa as gubbarra Eega jiru eega. kunoo. Ayyee. Wayita ol seentan seenaa durii bichaa nu niyyadhaa kunoo warroonni niyyatu barbaadan akkaawuntiin kana maqaan isaa Qaaduu Huseen Buttaa irra galchitan. Ale waan seera tiktookii hin hin hayyamneef yeroo baay'ee irra kaa'ee taa'uu hin danda'u. Ayyee next Assalaamu kan alaikum. taantu galatoomii bayya. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu ibsisha? Jirra galata rabbi nagaya. Jirra jirra. Anillee biyyama jira Itoophiyama jira qarshii 2,000 galchaaf inshaallah. Amiin maasha Allah rabbi sirraa haa jaalatu biyyoo kee na galata. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbi si haa tumsu. Rabbi Amiin isinii haa amiin tumsu. inshallah. Yaada Inshallah. muraada Rabbi isinii haa ga'u. Rabbi Amiin isin bira amiin. haa dhaabatu abboo. Mee namni biraa next sulxii dubbadhu. Bakka galatooma ulfaadha. Rabbiin amma keezii hunda gaafachuun hin barbaachisu. Rabbiin waan yaadaa rabbiin haa guutuufi. Si ergeera WhatsApp irraan okay? Waan galche yalla homaa Biyyee dirqamaan nu gochuun qabu. Si galchi galchee jiraan already. Baay'ee godhaa fi galchee jira risiitii naa ergeera.